قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu sunnaa, ibsituu dukkanaa. أن يسأل الله العافية، akka aafiyaa gabrichi Rabbi kadhatu. فيقول، akka ju، إذا أخذ مضجعه، ciisiinsa isaa cinaacha yeroo qabatu: اللهم، yaa Rabbii kiyya، خلقت نفسي، lubbuu tiyya tana sii uume uumte، وأنت يعني توفاها، ka ati isii fuudhuu taa'u si isii fuudha، لك مماتها، يعني isii ajjeesuunis، ومحياها، isii jiraachisuunis harka kee jirti. Yaa Rabbi، إن أحييتها فاحفظها، yoo isii naa jiraachifte lubbuu tiyya tana tiisi, akka bareedatti naaf tiisi. وإن أمتها، yoo isii ajjeeftellee، فاغفر لها، yaa Rabbi, lubbuu tiyya tanaa rahmata godhi. Akka namni yeroo ciisasaa qabatu jee nabiin Rabbi laal, namni yeruma hirriiba seenuu deemu lubbuu isaa tana taaziyaa godhee akka ciisu nabiin Rabbi صلى الله عليه وسلم nu barsiise bara. Yaa Rabbi, lubbuu tiyya tana yoo isii jiraachifte naaf tiisi, yoo isii ichumaan fuutee kuchiiftees, yaa Rabbi, isiif araaramii jeeti akka gabrichi kadhatu nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم dubbate. اللهم إني أسألك العافية، aafiyaan si kadha jee. رواه مسلم. ومن أوتي العافية فقد أوتي خيرا كثيرا، عافية في عقيدته وماله وبدنه إلى آخره. namni aafiyaa kannamnaan waa hunda kanname. وفضلا عظيما ونعمة من أعظم النعم، gurguddoo ni'imaa hunda Rabbi isaaf kanne jechuudha. وإذا جمع الله له مع العافية، Rabbiin nagaya isa godhuudhaa wajji yeroo العفو isaaf walitti qabe, dilii isaaf irra dabruu، فهو الربح العظيم، kuni tirfii guddaadha jedhu, sawaaba guddaa. فعن معاذ بن رفاعة عن أبيه قال: قام أبو بكر الصديق على المنبر، gaaf tokko أبو بكر الصديق منبر irra kore، ثم بكى، booye jedhu. فقال: قام فينا رسول الله، gaaf tokko rasuulli Rabbii nu keessa dhaabbate. Amata duraa على المنبر، منبر irra koree rasuulli Rabbii dhaabbate jee. Waan rasuulli Rabbii isaaniif dhaame eega rasuulli Rabbii dubbate du'ee booda nabi يعني Abu Bakr Siddiqiin minbara irraa eega ol koree jedhu. Rasuulli Rabbii minbara irra ol bahee booyee, Abu Bakriin booyee akkana jedhe: rasuulli Rabbii minbara irratti ol bahee booyee. فقال، maal jedhe? سلوا الله العفو والعافية، yaa ummata, Rabbiin dilii xiqqoo guddoo teessan isiniif irra dabree isiniif maaruu, nageenya isiniif kennuu fi aqiidaa fi fayyaa fi waa hunda isiniif qulqulleessu Rabbii keessan kadhaa. فإن أحدا لم يعطى بعد اليقين خيرا من العافية، nam tokko namni darajaa guddoo kanname hin jiru eega yaqiina Rabbiin isaaf kennuuti, aqiidaa isaa tana keessa shakkii dhabee, mazhaba ala sunnati wal jamaa'a irratti tahee, قد على الكتاب والسنة irra yaqiin abbaan fedhe isa shakkisiisu. Aqiidaan yeroo namni si wali qabame shakkituu fi yeroo kophaati dhugaa himtu hin jirtu. تشكك في العقيدة مصيبة، aqiidaa keessan namni shakkii qabaachuun musiiba. Kun aqiidaan tun bar ta qabrii gasseenne. إذا قيل لنا من ربك hogguu nun jedhan، ما دينك، ما نبيك hogguu jedhame deebisuudhaaf teenyu, ta Rabbii warra ammaan tana asit deebisu duniyumattiin toohidaan zik isaan godha jeesan sanii bar asii yoo zik jettee yaanii qilleensi hundi sirraasin yaqiina qabaattee addunyaan tun guutuu naa kuttu gara kuttu. Heddummina namaa osoo hin laalin، ولو كنت وحدك، mataa kee qofa yoo taate, sabaata aqiidaa islaamaa yoo qabaatte qofa. Yoo ammoo yeroo kophaa teetiin rakkoo taate, hizbiin heddummina dhabnaan ati yaa kanuma biyya balaan biyyaa wajjii balachu jettee biyyumaa wajjin. Yaa haadii muzhiibaa bar kun bara aqiidaan akkasii aqiidaa namni qabri deebisuu taa'uu miti bar. Aqiidaa asuma shakkii irraa qabdu moo? Aqiidaa asii shakkii irraa qabdu akhiran deebiti. Kanaaf يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا. Duniyatti zig godha jeebar Rabbi سبحانه وتعالى. وفي الآخرة، aakhira jawaaba barbaaddu deebisuun san eegaa asii zig jettee dhufti dubu. ثبتني الله وإياكم على عقيدة السنة. Aqiidaa sunnaa irratti Rabbi sabaata nu haa kennu. Sabaata kadhachuun, irra sabachuun, rakkoon dhuftu, gaddi dhufu, gammachuun dhuftu, kophaa tee taatu, heddummaattu، فاثبت على عقيدة السلف الصالح. Aqiidaa salafa saaliyaa irra yaqiina akkasin namni harkate waytanaa ol Rabbi wanni isaa kannu maaltu jira jedhu. Khayran min al-aafiya. Eega yaqiinaatii aafiyaa Rabbi isaaf kennu ol maaltu jira jee. رواه إمام أحمد والترمذي وصححه العلامة الألباني. فسؤال الله العافية، عافية ربي kadhachuun، هو من أفضل الدعوات. Kadhaa jabduu irra bareedaa waan gabrichi Rabbii isaa kadhatuutitu. Namni aafiyaa aqiidaa isaatiif jiruu isaa keessa yoo dhabe, duniyaa tana amata 60, 30, 40 hanguma tokko turtaa, aafiyaa zalaalam arkachuu dhabuutti ichi deemta duuba. فعن أبي هريرة رضي الله عنه: ما من دعوة يدعو بها العبد أفضل، du'aa'iin gabrichi kadhatu irra caaltu hin jirtu jedhu، من اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة jechuurra jedhu. Yaa Rabbi, an ammaan tana nagaya bahuun si kadha, duniyaa tiyya keessattis qabeenya kiyyaan, horii kiyyaan, qaama kiyyaan, aqiidaa tiyyaan nagaya bahuu yaa Rabbii kiyya si kadhadha, akhirattis nagaya bahuun si kadha yaa Rabbii kiyya. Kanaa ol wanni kadhadhu du'aa'ii kanarra jabaan jirtu jedhu. رواه ابن ماجه وصححه العلامة الألباني. عباد الله، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ni dhoorke jiru، العبد عند البلاء يدعو بالعقوبة. Gabrichi yeroo musiibaan takka itti buute balaa ofirratti kadhachuu, balaa ofitti jarjarsuu, dhukkubuma tokkoo fi qabeenyuma isa dhoorkuu fi yaani musiibuma takka takkaan Rabbii isa mokkorraa yaa Rabbi na fuudhi jechuu nabiin Rabbii ni dhoorke jiru. Yaa Rabbi, asumatti nabbuusi, waan nabbuuftu aakhiruma natti tollaan jechuunis barbaachisa akkan tahin nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم dhaaman duuba. بل عليه أن يطلب من الله العافية. Yaa Rabbi, duniyaa tanatti akka feete feetus azaaba na qabsiisi, aakhiruma naa tolchi akkanaa miti. Kunis isin dhoorkame nabii Rabbii biratti. Nabiin Rabbii duniyattis aafiyaa, akhirattis aafiyaa kadhatu. Biyya lachuu harka isaa jirti. Lachuu yoo kadhatte maali asitti akka malee si godhechisi tolu wanni kadhattu maaltu jira jedhu. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد رجلا. Gaaf tokko أنس akki jee: nabii Rabbii namticha tokko dhukkubsannaan namticha san gaafate jedhu. Mariidee dhukkubsataa kana gaafachuu yeroo dhaqe, ka dhukkubni dubbiin itti jabeessite، حتى صار مثل الفرخ، akka cuucii shimbirroo namtichi qaamni isaa kun dhumee cuucii tokko katee itti dhaqe jee bar. Nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم dhukkubsatee cuucii ta'e du. Yeroo nabiin Rabbii itti dhaqe، فقال له، maal jeen nabiin Rabbii صلى الله عليه وسلم؟ أما كنت تدعو، أما كنت تسأل ربك العافية؟ Maal kadhachaa turteeti? Maal kadhatte? Rabbii kee aafiyaan kadhattu? قال، maal kadhatte jenna. قال كنت أقول، kaniin juun ta'e bar yaa Rabbi, yaa nabii Rabbii jedhu، اللهم، yaa Rabbi, waan taateen aakhiraa yoo dubbiin hammaatte, waan kana qixaattu fil aakhiraa keessa na qixaattu taate hundaa'u، فعجله لي في الدنيا، adduniyuman naa jarjarsi, asuman narraa baasii na gaggeessi hin jee jedhu. Waan aakhiraa na gootu hunda asuman na godhi, na gaggeessi akkanaan jee Rabbii kiyya kadha yaa nabii Rabbii jennaan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، irruu hundarraa qulqullaa'u Rabbiin alamaa jee nabiin Rabbi صلى الله عليه وسلم. إنك لا تطيقه يا أخي. Musiibaa asuman na godhi yoo jette, yaa أخي, hin dandeessu. Rabbiin sibbuufnaan akka malee afaan keetii yookaan wooma harka jettee akka malee ta'uun mala. Musiibaa tam dandeessa? Ilmi namaa da'iifaa. أو لا تستطيع، أفلا كنت تقول، maaliif hin jenneeti musiibaa asin nabbuusi, musiibaa tam baadhachuu dandeessa jeen bar nabii Rabbi صلى الله عليه وسلم. أفلا كنت تقول، maaliif hin je'in: اللهم آتنا في الدنيا حسنة، yaa Rabbi, duniyattis bareeddu, waan bareeddu, aafiyaa bareeddu, rizqii bareeddu, hiree bareeddu yaa Rabbii kiyya naaf kan, وفي الآخرة حسنة، aakhirattis waan bareedduu naaf kanni, hasanaa toltuu naa kanni, maaliif hin jiin biyya lachuutu? وقنا عذاب النار، yaa Rabbi, ibidda jahannam irraa natiis maan jiin jedhu. Kana walit dhaabdee maan kadhatin jedhu nabii Rabbi صلى الله عليه وسلم. Biyyi lachuu harka isaa jirti, maaliif gabaabsitee asitti hin dandeessu, musiibaa fi buufta jenna nabii Rabbi صلى الله عليه وسلم. Kanaaf ilmi namaa aafiyaa kadhachuu barbaachisa. Yeroo musiibaan adda addaa itti dhufees akka waan Rabbiin lolu, yaa Rabbi kiyya na fuudhi, yaa Rabbi yoo naan dabarsin na dabarsi. Namni quufee bar yeroo garii akkuma waan Rabbi harkaa lolaan waa fuudhu, yoo naan dabarsin eeyi na dabarsi jechuu mudatan. Akka inni siis dabarsee aakhiraan sii dabruu dhabdidu. إخوة الإيمان، namni islaamaa yeroo hunda gaddaa gammachuu keessatti qadaa fi qadara Rabbii firra fuudhee itti amanee aqiidaa Nabi Muhammad irra sabachuutu isarra jiraatatu. بل كان يستعيذ بالله تعالى، نبي ربي صلى الله عليه وسلم kama ganfatu teedu، من حلول غضبه وعقوبته، qixaanni Rabbii isarra bu'uu, dallansuun Rabbii irra bu'uu irraa kama ganfatu ta'e. فكان يقول: اللهم أعوذ برضاك من سخطك، yaa Rabbi. Jaalala teetitti magan dallansuu keetirraa jedhu. Aafiyaa nagaya duniyaa akhiran nama godhuu keetitti maganfadha yaa Rabbii kiyya qixaaxa keetirraa jedhu. Wa'auudhu bik mink yaa Rabbii kiyya jabeenya keetii fi quduraa teetti maganfadha yaa Rabbii kiyya qixaaxa kee ka duniyaa akhiraarraa. La uhsii thanaa'an aleyk yaa Rabbii faaruun isarratti walitti hin qabamne, faaruun isaa hizaaba hin qabne jedhu. Anta kama asnayta alaa nafsik akka ati lubbuu tee faaruu deddeebiftetti ka faaruun isaa hedduu jedhu. Rawaahu Muslim. Bal kaana yasta'iidu billaahi min taghyiiri haali al-abdi min an-ni'am ila an-niqam. Ni'imaa Rabbiin sii kanne tokko irraa illee ni'imaan yaanii Rabbiin sii kanne tun akka gara qixaaxaa niqamatti si duraan deebine illee kadhate nabiin wal masaa'ib wal athaam gara musiibaa fi badiitti kan deebine. Yaa Rabbi aafiyaa naa kannite, qaama bareedaa naa kannite, yaa Rabbi nama Rabbi qaabsoo godhu Rabbi nan godhin. Yaa Rabbi qaama bareedaa aafiyaa bareedduu naa kannite, yaa Rabbi adeemsa nabii Rabbi adeemsa shari'aa lafanuu keessa irratti nu oofi, yaa Rabbi karaa biroo nan bobbaasin. Haakadha akkanatti wa min al-aafiyaa ila al-balaa akka aafiyaa jirturraa gara balaa Rabbi isin tarkaanfachine, wal amraad yaani dhukkub fayyaarraa gara dhukkubaa akkasi Rabbi isin munne, kana hunda akka kadhatan dhaame nabiin Rabbi wayasta'i maganfata. Wayasta'iidhu min ghadabillaahi ta'aalaa wa jamii maa yusqitu dallansuu Rabbii hundarraa'u, waan Rabbi dallansiisu hundarraa'u Rabbi isaatti maganfata. Wa haadha du'aa'u mimmaa yanbaghi al-ihtimaamu bih waan namni itti yaadda'uu barbaachisu, waan namni isii tiifachuu barbaachisu, isii yeroo hedduu kadhachuu barbaachisu. Wa huwa maa jaa'a an Abdillaahi ibn Umar قال كان دعاء رسول الله اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك يا ربي خيسين كدجي جيدو نبي ربي صلى الله عليه وسلم نئمان ناف كنت نبي راديمو يا ربي كان الراين سن مغن فدا جيدو fayyaan naaf kannite tun, aqiidaan bareedduun naaf kannite tun, wanni aqiida deddeebi'uuf, wanni aqiidaarra aafiyaa, wanni aqiidaarra darajaa qabu hin jiru. Aqiidaan tee bannaan jahannami dubbiin. Aqiidaan tiyya tun toltee jirti moo toltee hin jirtu, kana wanni ahammiin nama yaachisuu qabu. Kan namni itti rafee itti ka'uu qabu kana. Kanaaf Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam yaa Rabbi ni'imaan tee na biraa deemuurraa sittiin maganfadha. Fayyaa naa kannite, aqiidaa naa kannite, sirna amansiifte, qabeenya naa kennite, wanni naa kennite, ni'imaan tee akkana biraan godaanne yaa Rabbii kiyya. Watahawwuli aafiyatik aafiyaan ati naaf kennite akkana biraan godaanne, wa fujaa'ati niqmatik qixaanni kee akka diingatan natti hin dhufne yaa Rabbii kiyya. Namni akka qixaanni kee diingata namni imma aboluun tokko gufatee du'e jennaan bar namni keenya aqiidaa irraa fagoo namni aboluu Rabbii numa godheef jedhu. Zii musiiba akii. Mawt al-fujaa diingatatti musiibaa akkasin nama dhuftu, du'a akkasin nama dhuftu illee nabiin Rabbii irraa maganfatan duuba. Xiqqoo shilib ciifteetuma dhudhukkubsattee dilii wayii sirraa buufti, dhaamsa jirtu jirullee dhaammattee tawbaallee deebitee akkasii yoo sii tolche irra gaarii malee gufatee akkuma deemu bara kanuma bareedummaan kun gufatee du'e. Haajii aboo aboluuf Rabbii numa ta'e haajii musiibaa ni'imaa kun musiibatu. Kanaaf nabiin Rabbii of fujaa'ati niqmati diingatatti musiibaan ta'e qixaanni kee nabbuu irraa illee yaa Rabbi sin magan jedhe. Wajami'i sakhaxik dallansuu tee hundarraa yaa Rabbi kiyya sin magan jedhe nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iimaan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diinii fi duniyaa keessatti aafiyaa namaa kanninaan diinii fi duniyaan asitti diin keessatti aafiyaa yoo harkatte akhirattis aafiyaa harkatta, kuni ahammii yeroo hedduu namni itti jabaachuu qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم من الآيات والحكمة. قولوا ما تسمعون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. Sodaa Rabbii lubbuu tiyyaa fi teessanii fi siin dhaama gabroottan Rabbii. Faman ittaqa Allaha waqaa. Namni Rabbii isaa sodaannaan duniyaa akhiratti Rabbii isa tiissa, wa nasarahu wa kafaa. Isaa tumseen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf gaya, Rabbi isa wajjin jira. Ibaadallah. Kanaaf Rabbii ol ta'e haa sodaannu. Ushkurullaha ta'aalaa alaa maa antum alayhi alaa maa antum fiihi min ni'matil aafiyaa wal amn. Fayyaa Rabbiin isiniif kanne ta keessa jirtan tana laaftutti hin laalinaa, osoo isiin hin kunne, gaafa isiin kutte hin yaadatinaa, galata Rabbii galchaa, nageenya amma irra jirtan kanaaf galata Rabbii galchaa, nagayaan bobbaatanii galtanii salaataa soomanaa aqiidaa teessan eeggachaa jiraachuu kanaaf galata Rabbii galcha. Fa inna dhaalika min a'zami ni'am, irra guddaa ni'imaati. Washkurullaha ta'aalaa alaa dhaalik, Rabbii keessaniif galata galchaa. Yaquulu al-mawlaa jalla fi ulaa: fakuluu mimmaa razaqakum halaalan xayyibaa washkuruu ni'mata Allah in kuntum iyyaahu ta'buduun. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nyaadhaa yaa gabroottan kiyya, waan Rabbi isin razaqe halaalirraa nyaadhaa, bareedaa nyaadhaa. Washkuruu ni'mata Allah. Rabbiin nam meeqaa zarafee nyaachaa jira, nam meeqaa saamee hatee haaraam yani nyaachaa jira. Haalaal nyaadhaa. Duuba Rabbiin haalaal nyaachuu, halaal kana dalagachuu yeroo karaa isiniif yani isinii mijjeesse galata Rabbii keessanii galchaa, ni'imaadha kuni. Ni'imaadha. Bobbaatee wahuma kee ka halaal carraaqqachuun ni'imaa, galata irra galchi. Nam meeqaan waan ati dalagattu kana zarafeetiin nyaadha jee duuba taa'aa jira. Kana hundaafuu galata Rabbii galchaa. In kuntum iyyaahu ta'buduun, yoo ka isuma qofa gabbartan taatan, isuma qofaan rizqiis namaa kanna ka jettan yoo taatan, Rabbii keessan subhaanahu wa ta'aalaa galatoonfadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fa innal amra ila Allah. Duniyaa fi akhirattis amriin gara Rabbiiti. Hundi gara Rabbiit deebiti. Toltuus hammaattus gara Rabbiit deebiti. Amrii Rabbii keessa seentee mataa if garan galchin. Deebisi gara Rabbii. Wadduniyaa wal aakhira. Duniyaa fi aakhiraanis mulki milkaa isaati, harka isaa jirti. Kophaa isaa nam tokko isaa wajji ka dhuunfatu hin jiru. Wahuwa rabbunaa laa rabba lanaa siwaa. Rabbiin makluuq inni Rabbii keenya, isa malee Rabbiin duniyaa fi aakhiran nu totto'etu. Ka addunyaa tanatti ilma namaa dhihee bariyaafii jiru, ka'aa addunyaa tana dhaamsee akhiraa fidu taa'u tokko hin jiru Rabbii tokkicha malee. Waqad wa'ad, Rabbiin baallama godhe, nama niimaa Rabbi isaaf kannee fi islaamummaa Rabbi isaaf kannee fi aqiidaa Rabbi isaaf kanne qulqulluun raggalata isaa galche. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. Isiniif hin dabalaa, niimaa hunda waan inni isiniif kanne beeytanii karaan an je'e deemnaan isiniif hin dabala jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. والذكر والاستغفار والاعتراف بنعمة الله. Gabrichi Rabbii isaa zakkaruun, araarama Rabbii isaa kadhachuun, ni'imaa Rabbiin tola isatti oole akka malee tahuu dhabee firratti amanuun, eenyu ka fayyaasii kan, eenyu ka ija sii kan, eenyu ka arra hiraataa laaqana si godhe, eenyu ka ganama kana nagayaan si bariisifate, amantee raahaa waan Rabbiin ammaan tana ni'imaa Rabbiin sii kanne tanatti raahaa gootee jala murtee, yaa Rabbi siin naa kanne, gara ati bobbahi jetteen bobbaha jettee murteeffattee, min a'zami asbaabi dukuulil janna, irra guddaa sababaa jannata itti seenan isa kana duba. عن شداد بن عوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أكن جيدوا نبي ربي صلى الله عليه وسلم: سيد الاستغفار، mootiin yookaan daanyaan gooftaan araara istighfaaraa, أن تقول jechuudha jee duuba gabrichi Rabbii kundu: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. Yaa Rabbi, ati Rabbii kiyya, sii dhiyeenaa bari'aa jira. Sila akka ilma namaatii namni dhiyee yoom walii bari, akka ilma namaatii namni jiree jiraachuu wal dadhabe. Yaa Rabbi, sii dhiyeenaa, ati Rabbii kiyya, xiqqoo guddoo hunda siinnaaf kannee nagaya na godhee jira. Yaa Rabbii kiyyaati ka waa hundaan na tottooyatee jiru, yaa Rabbii kiyya sii kana tiisaa iftiisaan jirtu war hin dandeessu ka na tiisaa jiru, yaa Rabbii kiyya sii. لا إله إلا أنت. Wallaahi ilaahiin gabbaran ka geebaranii gabbaran, ka salaatanii fi soommananiif, ka keessa sodaatanii wahii nama godha jedhan, wallaahi si tokkicha malee wanni biroo hin jirtu jedhu. Kana nabiin Rabbii kadhataa bar namni amma.